macaafa Iyyaasuu boqonnaa tokko hundasaa gaafa dubbisnu waa'ee dubbii sagalee kanaa maaliif akka dubbatan gadi fageenyaan nutti hima. Egaa asirratti saba Waaqayyoo kan ta'an Israa'eelota warra foonii Waaqayyo Museedhaan kaasee fi akka eeguuf, akka tiksuuf, akka daandii gaariirra isaan gaggeessuuf qabaroodhaan akka nyaatanneef jecha Waaqayyo saba Israa'eliif Musee kaasee ture. Museen gammoojjii Siinaa keessatti halkan argaman Mikaa'el dhaqee guyyaa duumessaan halkan urjiif ji'aan mannaa samiirraa nyaata buusee saba Israa'el yommuu tiksaa turetti amaloonni hedduun turani, yaadonni hedduun turani, abdii kutuun ture, shakkiin ture, waan baay'ee ture. Isaanuma kana danda'ee Museen saba sana eegaa saba sana tiksaa ture. Amalli isaanii illee isa gaddisiisee yaa Waaqayyo akkam godhu sabni kunoo yoo itti manii dhaga'u mallattoo garaagaraa barbaada, qabata barbaada, sababa barbaada, ani akkam godhu saba kana jedhee Museen gaafa dubbatu Waaqayyo dheekkamsatti gadhiisee ture. Boqni akka isaan hedduu godhee ture. Booda Museen gaabbee lakkin ta'u saba kana lafa kanarraa hin balleessin, saba kana balleessuu urkeerra maqaa koo samiirraa haquu kee wayya jedhe. Ilaala gaggeessaa gaarii, ilaala tajaajilaa gaarii, ilaala eegaa gaarii. Saba kee addan baasiin du'aan ajjeesuun balleessuun anaanis saba kee irraa addan baasiin saba kanaa mana adda baasa yoo ta'e tallee jireenya irraan haqii jedhe. Eenyudhaan akkas jedhu har'a addaan baatee facaasa malee. Isa kanaatiin otoo jiru Museen gaafa boqotu saba Israa'el warra foonii akka tiksu eenyutu ka'e? Iyyaasuu ka'ee jedha. Laala Iyyaasuutu ka'e. Iyyaasuu jechuun qoricha yookaan Waaqayyo fayyisaadha jechuudha. Iyyaasuu jechuun maal jechuudha? Marsineen jedhe saba Waaqayyo. Iyyaasuu jechuun qoricha yookaan immoo Waaqayyo maalidha? Mee Waaqayyo fayyisaadha jedhame? Dabala kan Waaqayyo fayyisaadha jedha? Olii jabaa kana deemata ammayyuu Waaqayyo fayyisaadha. Galanni isaa haa ta'u. Iyyaasuun egaa Waaqayyo fayyisaadha erga jedhee qoricha akka ta'eeti ergama Waaqayyotti kenne fudhatee saba Israa'el bobbaasuuf, saba Israa'el tiksuuf, saba Israa'el eeguuf itti kenname. Harka namaa miti, harka Waaqaan filame. Sabni Israa'el garuu biyya isaa keessa hin jiru ture. Dhiphina keessa ture, gadadoo keessa ture, amala adda addaas baree ture. Yeroo gammoojjii bittaa Fara'oon jala ture sanatti waaqa tolfamaa waa waaqessaniif Iyyaasuun sodaarraan kan ka'e akkamittan saba kana eega, akkamittan saba kana tiksa, maal gochuun qaba jedhee gaafa inni ka'u yaa Iyyaasuu jedhee Waaqayyo hin sodaatiin, ani humna siifan kenna, ani cimaa siifan kenna, ani jajjabina siifan kenna, ati garuu saba koona eegi, waan isaan barbaadan naa raawwadhu, lafa dhaala isaanii kan taate biyya isaaniitti akka ce'aniif akka galaniifi ati gorsii jedhee Waaqayyo kenneefi kakuunni galeefi ilaala. Maal laateefi cimina laateefi, maal laateefi humna kenneefi, maal laateefi jaalalaaf nageenya kenneefi, maalee yoo isheen waan Waaqayyo nuun jedhe fudhannee cimina arganna, humna arganna, diinni nu mo'atu, seetanni nu nyaatu. Har'a abdii guutuutu nu nyaachaa jira saba Waaqayyo. Shakkiin nu nyaachaa jira saba Waaqayyo. Yeroo kanatti gaafa Iyyaasuun humna kana argatu maal jedhee ergamoota isaa yookaan tajaajiltoota isaa kan nama ergee biyyi sabni Waaqayyoo dhaqan kuni biyya akkamitti akka deeman sana qorachuu barbaade. Basaastuu jedhamu jira miti ergama basaastummaan nama ergee ture jedha. Yeroonni Yaarikoo dallaa ijaaran sun ajjeesuuf kaanii jira. Dubartiin ta'e dhoksitee mo'ichi kan keessanii lafa dhaala keessanii ni argattu. Homaan shakkina haadha isinii duutan jettee dhoksitee baafte. Maal qorachuuf jecha Iyyaasuun saba sana erge haalli qilleensa achii kun saba koos ta'anii hinoo amoo hin qorramoo lola jiramoo jibba jiramoo addaan baatee jiramoo maal kan jedhu sana ilaaluuf gaafa ergu gungummii jiru irratti isaas ergamoota isaa sana ajjeesuu yookaan immoo namoota inni erge ajjeesuuf gaafa ta'an gabaawwan irratti Iyyaasuuf Waaqayyo cimina kenneeraati. Iyyaasuuf
dhaabbattu godhe galanni waaqa keenyaaf haa ta'u jedhaa galateeffadha. Warreen humna qabna jedhan, warreen aangoo qabna jedhan, warreen dandeettii qabna jedhan, warreen beekumsa qabna jedhan, Iyyaasuu ilmi Naawwaa Waaqayyo irra goree gaafa gamaa wal irratti aduu qollofu gaafa isii isaa oom godhu eenyutu dhaqee oom godhare keessidhaachi. Kan Waaqayyo biyya moosise isii isaa gaafa oom godhu mee eenyutu dhaqee oom godhame? Haadha mukame humna qaba. Yeroo kana bitamuutu dhufeeta maarsinii wayyade waaqa keenyatti amantuu akkamtaati jennaan amanna. Yeroo kanatti Waaqayyo irraa kanarratti Iyyaasuun maal jedheeni warra isaan jala jiran ajajoota isaa yookaan immoo warra inni hooggantoota adda addaa akkasuma gandirratti gootii irratti garoorratti jira mitiine isaan kan ajaja isaanii maal jedheeni Iyyaasuun warra ajajaniin gara handaara dhaqaarii yookaan gara mandaraa dhaqaarii jedhe gara mandaratti ajajamtanii gara iddoo itti ramadamtanii deemaayi Waaqayyo Waaqni keessan maal jedhaa mootti maal jedheeni dhaqaarii jedhe laala deemaa eessa mandaratti ajajamtan sana maal dhaqxuu reessi mana amantaa kan sinii kennamee mana Waaqayyooti kan sinii kennamee qulqulleetii mana kiristaanaati yaa dargaggoota yaa shamarran mana Waaqayyoo mana foonii dhabuutti hiiguudhaan mana Waaqayyoo iddoo bashannanaa bakkaraa isa jedhan iddoo adda addaa deemtanii ilaaluutti hiiguudhaan mana dhugaatii moo mana Waaqayyootti yeroo keenya dabarsina laata isaa kanarraa kan ta'e Iyyaasuun ajajaa isaaniitii yookaan immoo waggaatota sanaanii maal jedha dhaqaatii sabatti kana himaarii jedhe ajajaa jechuudha labsii baase maal jedhaa itti maal jedhe Waaqayyo Waaqni keessan haala godhee bara isiniif kennutti guyyaa 3 keessatti galaana ni ceetu maal jedhe haala godhee lama isiniif kenna sana keessatti guyyaa 3 keessatti ceetu guyyaa 3 keessatti maal ceetu galaana ni ceetu kanaafuu galaa qopheeffadha misiraachu galaana ce'uuf galaa qopheeffachuu qabu galaana ce'uuf galaa qopheeffadhu barattee qaroomina hojii argachuuf galaa qopheeffadhu hojjettee bu'aa argachuuf galaa qopheeffadhu alchitee yookaan deessee guddifachuuf galaa qopheeffadhu hojii adda addaatti karoorfattee karoorri qoonaafaa milkaa'uu jechuuf galaa qopheeffadhu riqicha malee muka jaabu dildira yookaan nooraa malee galaana bishaan ce'u otoo nyaata hin dhugiin gabbatanii fayyaa argatu galaana ce'uuf maal qopheeffadhaa jedhe Iyyaasuun galaa qopheeffadhaa jedhee ajajeetti kennee jedhan kanaafis galaana cubbuudhaa ce'ee gara waaqa keenyaa dhaquuf